استعمال و اسكلال እግዚአብሔር በመንግሥቱ እግዚአብሔር በትስልስቱ እግዚአብሔር ዋቀዮ አዱኛ ዱርሴ ቱሬራ አንገበረብራት ዝሞቱማ ሳት እንጅራ ዋቀዮ ሰዱማ ሳት እንጅራ ዋቀዮ ሞቱማ ሳት እንጅራ በከልቻፊ በሪ ዱረጉያ ፈልከን ዱረ እርገሞን ዮቱ ኢኑ መሚን ዋቀዮ ሞቱማ ሲንጅ ሞቱማ ሳት እንጅራ ሰሚዋን ኦሶ እንድሪሪ ፉሊ ለፋ ኦሶ ይሙለቲ ቢክልቶን ኦሶ ይምቢክሊን ዋቀዮ ሞቱማ ሳት እንጅራ አዱ ፋደስ ወርጅ ወንዱራስ ደደቢያ ይፎታንዱራስ ዋቀዮ ሞቱማ ሳቲን ቱሬራ በለዶ ተሶቾ አንዱራስን ቢሮሊ በለሊ አንዱራ ቢነን ሶተገላና ዱራ ዋቀዮ ሞቱማ ሳቲን ጅራ አዳሚን አከቢሰ ቢፈሳፊ ፈከኛሳ ተቶይኑሚን አዳሚስ አቦሚሳ ወሶይን ዲጊ ዋረ ዱራ ዋቀዮ ሞቱማ ሳቲን ጅራ ቱሬራ አባ ፊልማ ፈፉረ ቁርቁሉ ገለንኒታ ሐረ የሮንዱማ በረበራ መቃ አባ ከኒልማ ከነፉረ ቁርቁሉ ዋቃ ቶኮ አሜን ማቲዎ ዋቀዮ ነጋው ዋቀዮ በከ ጅርተነት ሁንድከ ሰነፉ ስነፋ ባየቱ አከየመ ዋቀዮት ሐራ ከወልም በረኑ ራጅቻ ኢሳይያስ ቡቆና ተኮሎ ኮብሳ ሰገሌ ረት ካንጅሩ ጀት ሰገሌ ዋቀዮንስ አከዘደ ዋቀዮን ጎፍታን እቶ ሰኚ ሉፋም ቢሱባት አከሰዶም እቶታኔ አከጎሞራስ እቶ ፈካም ነትረጀ ራጅቻ ኢሳይያስ ጀቹን ዋቀዮን ፈይሳ አየቹድ ራጅቺ ኩኒ ጎፍታንከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ገረብ የለፋት ፈይሱማ ፍቶን ፍን ድርሳ አፎቁን ኩሉ ዋቀዮቲኒ ከንዱባታም ኢሳይያስ ጎፍታኒ ዋቀዮን ኢቶ ሰኝኑ ፋምብሱ ባቴ ኢቶ ሰኝኑ ፋምብሱ ባቴ አካ ሰዶም ታኔ ገሞራሪስ ፈካኔ ኢቶ ታኔ የደ ዋቀዮን ድርሳ ራጆሳቲን አብዲከኑ ፍን ድባታ አባንከኝ አዳም ፈትከኝ ህዋን እደቁፈን ወዳ ዋቀዮን እሳኒፍ ዋዳከን ጀነታት እደባን ሙጋኩመ ሸኒፍ በሸኒፍ እደቁፈኒ ዋቀዮን ጉያ ሸኒፍ ወለካ ከሳን ፈይሱ ዋዳ የሮከኑ ፊ ራጆን ንሞ ዋዳከና ሰኝን ፋፍተ የቹዳን ዱባቴር ራጅቺ ኢሳይያስ ሰኝን ኩኒ ማላከተይ ስሪትን ዱባታ ኖኒ ዋቀዮን ቤኩዋን የሮጅራን ከኩሞፋ ከሰት አርሳን አዳዳ ያቴር ገለን አዳዳ ያቴር ዋቀዮን ፍሰብኒ ዋቀዮን ዋዳ አዳዳቲን ወሊንጅራተን ይሩ ገሩ ሀቶ መሌ አባከኛ አዳምፍ ይጆሌሳ አረከኛ ህዋንፍ ይጆሌሼ ጅሬኛ ሰበረበራ አርገቹፍ ዳንዲ ዋቀዮ ከንታተ ዱበሮ ሐረከኛ ማህረሚያን የሮድበት ሰኝን ንፋፍት ጀቹአን ኢሳይያስ እንድበት ሰኝን ኩን እብዳ ኢሳበረበራ ሰሚራቲ ከሮበሰን ሰዶም የሮላሉ ሰረም ማበቆና ቋሰገለ ኮስተ ኮቲ ካስነ ይሮድብፍኑ እከምሰ ዋቀዮ ሳነረት ጉይ ኢሳንስ
jecha sagalee waaqayyoo irraati, waadaa waaqayyoo irraati fagaatanii waaqayyoon kan hin barbaanne ijaa hojjetaniif, waaqayyoon samiirraati ibidda buusee yeroo isaan balleessu, dheekkamsa waaqayyoo yeroo isaanitti bu'ee daaraa ta'anii badaniiru. Akka kanan taaneef, akka hin banneef yaadannoon keenya fayyinni keenya inni bara baraa sanyii nuwaafeeyaan ijaa ta'eef, sanyiin kun fayyina keenya, daandii fayyina keenya ijaa taateef waaqayyoon itoo sanyii nuuf hambisu baate jechuun kan dubbatu. Sanyiin kun egaa raajonni akka dubbatanitti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos samii samiirraati bu'ee dubaroo haadha keenya Maariyaamirraati akka alatu raajummaa isaaniitiin waaqayyoon isaaniif ibsee dubbataniiru. Jaakalaaf dubaroo haati keenya Maariyaam egaa sanyii nuuf hafte fayyinaaf kan argan daandii waaqayyo yeroo hundaa fuddaa yookiin fuullee waaqayyo kan itti ilaalu ijaa taateef akka jechuu waan dubbata raajichi Isaayyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 18 irratti egaa mana Daawit agaa nama dadhabsuun keessan salphaa miti, maaliif waaqayyo waan dadhabsitu? Ijaa kanaaf waaqayyoon mataan isaa milikkita isiniif kenna. Milikkinni kunis durboodha. Durboon durbummaa isheetiin ni deesse, mucaa dhiiraa deesse, maqaan isaas Amaanu'eel jette jechuudhaan raajichi irra dabalee dubbata. Durboon durbummaa isheen kan deessu dubaroo haadha keenya Maariyaam giiftii keenya kan taate, haadha waaqayyo kan taate, isheen egaa mana Daawit keessaatii kan filatamte, waaqayyoon sammuu isaatiin nun fayyisuuf fayyina isa bara baraa nu kennuuf kan nu waame. Durboon durbummaa isheetiin akka deessu waaqayyoon isheerraati Amaanu'eel akka argamu. Amaanu'eel jechuun waaqayyoon nu wajjin kan ta'e dubaroo haadha keenya Maariyaam, isheen samiif lafa kan hin dandeenye hunda keenya kan nu fayyisu gooftaa keenya akka deessu waadaan waaqayyo nuuf hambise, sanyiin waaqayyo nuuf hambise. Ijaa taateef sanyiin waaqayyo nuuf hambise sun dukkanarraati gara ifaatti kan itti baanu, du'arraati gara lubbuusa bara baraatti kan itti ceenu, haadha keenya dubaroo Maariyaam isheen nuuf kennamte. Ijaa kanaaf egaa waaqayyoon sanyii nuuf hambise, hundi keenyiyyuu dubaroo haati keenya Maariyaam qulqulluu taatee qulqullummaan, dubaroo taatee dubarummaan kan deesse, kennaa waaqayyootiin kan gutamte ijaa taateef amma aloonni hundi ishee galateeffata. Raajichi Isaayyaas 61 irratti maal jedha? Ifni siif ba'eera, waaqayyoon kabajni isaa si wajjin, ka'i ibsi dukkanicha addunyaa isa dukkana ajaa'ibsa keessaati kan inni namni hundi isaanii haba'an. Ati kabajni waaqayyoo sirritti mul'ateera. Warra namanneef ifni kee haba'u, mootummoonni gara keetti dhufu jedha raajichi waa'ee dubaroo haadha keenya Maariyaam. Dursa egaa bara dhaloota gooftaa Yesuus Kiristoos dursaatii 740 hanga 688 kan ture raajichi Isaayyaas egaa ka'ii kabajaa ibsi waaqayyoon si wajjin jedha. Waaqayyoon ishee wajjin kan ta'e dubaroo haadha keenya Maariyaam fayyina akka itti argannu qoricha isa bara baraa kan ta'e gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan itti arganne, daandii fayyina keenya ijaa taateef ka'i ibsi ifa keenyas ijaa taateef ifa isa bara baraa, ifa isa ganamaa kan itti argine ijaa ta'eef egaa dubaroo haadha keenya Maariyaam sanyiin nuuf hafte fayyinaaf, sanyiin nuuf hafte kabajaaf, sanyiin nuuf hafte qulqullinaaf, sanyiin nuuf hafte jireenya bara baraa kan itti argan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isheerraatii kan alate, isheenis kabaja waaqayyo kan qabdu. Har'a addunyaa keessatti baay'oliin keenya kabaja kana wallaallee jiraachuu danda'a. Waaqayyoon kan kabaje hunda hin kabaje, waaqayyoon kan isaaniin filate kabaja waaqayyo fuulduraa kan isaaniif kenne, kabajni waaqayyo kan bara baraa jaateef yeroowwan kan daangeffame miti, baraan kan jijjirame miti. Maaliif faarfannaa Daawit 83:8 irratti lakkoofsa 1 kaasne yeroo dubbifnu maal jedha? Waadaan bara baraa waaqayyoon kan bara baraati waadaansa, kan jijjirame miti jedha. Faarfannaa 83:8 irratti waadaan koo kan jijjirame miti jedha. Waadaan waaqayyo kan bara baraati, kan jijjirame miti. Ijaa kanaaf haadha keenya dubartoo Maariyaam irraati kan argan
Wadanshe isa barabarat. Kenanshe isa barabarat. Kabayunishe isa barabarat. Hade waqayyo harme waqayyo jatatef. Jakanafi. Iga dubbachun barbachisa. Isayasi jatamila matokurrit majad. Waes eon hinchallisu. Nandibba ajad. Yerusalem challuma hajattu. Iga kulkullumni kanittibay. Undikeniyu. Ishiyan kulkullumilaf kabaja kanittarganu. Kabaja shahillalu. Waqayyodisi ishifilati rajad. Iga kabaja shay yiroju. Kabaja dubaru harakenya maramif kankenne waqayyon. Nun. Halakkamin. Irgama waqayyo kan ishifilati akkate. Kitabni kulkullun. Kaku harake sattin dubbata. Ungelavi lukasi kan dubbate. Bukunato kolokosa digdami jarretirulalu. Jaja farret ergamni waqayyon magala nazreti galila gar david kantate yosef iskan ishegu garashet ergamed maqane dubarton kunis maljeda maqane dubarton kunis marami je amajed igama waqayyo inne kakuhara keset wangela lallabasa jalkala yitmanna manta ingeni kambarzift kulkulichi gabrieli Fundresha abbate kazichwani kandibbate. Iga nagani waqayyo sifateyu. Ati dubarto ta kisati kani ebbifante. Jechwan kandibbate. Harris dubarto ta kisati kani ebbifante yenne. Akkamana amanta kenya orthodox te wadut. Dubaro hara kenya maran hingalatefan. Yalannikun samirrit kanjalli kawam. Ergamni waqayyo kulkullichi gabrieli samirati abbaani gara biyya lafaatti kan erge galata kanas hin dubbate nagaani waqayyo sifaato yedde maal jedhe ati dubartoota keessaati kan eebbifamte jecha kana yeroo ageessu maal jetteen isheenis rifatte maal jette nagaan kun jecha nagaan kun akkana jechuan yeroo dubbattu ergamaa waaqayyoonis akka jedhe yaa maarame fundura waaqayyoo irratti kennaa argatteetta. Fundura waaqayyoo irratti kennaa argatteetta. Ati kan eebbifamte ijaa kanaaf hin deessa. Kan deessus Iyyesuus yaama. Innis mucaa waaqayyooti. Mucaa waaqayyoo kan ta'e. Sanyii daawit irratti waadaa kan kenneef inni hin dhalata mootummaansaas isa barabaraati mootummaansaas kan hin dhumneeti jechuudhaan yeroo galateeffatu kun akkamitti naaf ta'a yeroo jettuun maal jee egaa waaqayyoon wanta hundi isaaf danda'ama ati durbummaan kan deessu sun afurri qulqulluu waaqayyoo sirriitti bula bultoo afurri qulqulluu taata humni abbaan si wajjiini. Ijaa kanaaf sirraatii kan alatu kun inni qulqulluu sadan keessaatii qulqulluu isa tokkooti innis ilma waaqayyooti waaqa kan ta'e ilma waaqayyoo gooftaa keenya yesus kiristoos kan nu deesse ijaa kanaaf isheeyaan yeroo galateeffannu yaadannoo isa barabaraa waaqayyoo ijaa kenneefi maqaa dubaroo haara keenya maaramii sanatiin galateeffanna hiyyaanna maaliif yaadannoo isaanii isa barabaraati. Wangeela Maatiyoos boqonnaa kuwan lakkoofsa afurtamaatii kaasne yeroo ilaallu maal jedha maqaa raajotaatiin kan kenne gatii raajotaa kenna maqaa qulqullootaatiin bishaan kubbaayyaa tokko kan kenne gatiinsaa jalaatiin badu jedha ijaa kanaaf gatii waaqayyo waadaa kan kennee fi yeroo hunda maqaa isaanii kaasne galateeffanna raajicha Isaayyaas 56 irratti maal jedha sanbata tokko kan erganiif jandarba tokko kan taaniif. Isaaniif mana koo keessatti maqaan isaanii akka waamuuf waadaa isa barabaraa kenneef jedha dubara haara keenya maarame immoo waadaa isa barabaraati kennaa waaqayyo kan barabaraati nunis har'a amantaa keessatti kan amannu kennaa isa yeroof miti ergaa paawuloos saba qolaasisiif kan erge boqonnaa 3 lakkoofsa 1tti isa samii yaadaa waaqayyoon kan isin waame isa samiif jedha waaqayyoon isa jireenya isa barabaraaf kan nu waamu. Ijaa kanaaf waaqayyoon waamichisaa jireenya isa barabaraa jaa ta'eef dubaroon haadha keenya maaramiin eebbifamtuu kan taate haadha waaqayyoo kan taate haadha keenyaati kennaa waaqayyootiin kan gutamte afurii qulqulluu waaqayyoo bultoo kan taate hundi keenya har'a fayyina isa barabaraa kan itti arganne gooftaa keenya yesus kiristoos kan nuuf deesse dubaroon haadha keenya maaramiin egaa hin yaadanna
Paulus saba ibrotaf kan erge boqonnaa jaarratti maal jedha? Waaqayyoon qulqulloota ijaa tajaajiltaniif hamma hanga ammas tajaajilaa ijaa jirtaniif maqaasaaf kan agarsiistan jaalalasa kan irraanfatu ni jedha. Qulqulloota maal waan tajaajilla? Qulqulloota keessaati dubaroo haati keenya maaramii hunda kan caaltu qulqulluudha. Ijaa tajaajiltaniif yeroo jedhu manna amantaan keenya galata saataatiitiin, galata qiddaaseetiin, galata adda addaa maayileetiitiin dubaroo haadha keenya maaramii maqaashee kaasuwaan galata waaqayyoof dhiyeessiti, aarsaa waaqayyoof dhiyeessiti. Maqaan sun immoo maqaa waaqayyo kabaju. Maqaan sun waaqayyoo fuulduratti kennaa kan hin qabu yaa ta'eef kana kaafnee hin galateeffanna, kana kaafnee hin tsoomnu, kana kaafnee hin saganna. Sanyii itoonuuf hambisuu baateedha. Qulqulloonni waa'ee dubaroo haadha keenya maaramii jecha adda addaatiin galateeffataniiru. Galata kan kenname maaliif? Wallaalummaa waaqayyoo waan miti. Waaqayyoon ijaan isaan filateef roobee 8 irratti waaqayyoon kan isaan filate kabaje, kan kabaje immoo qulqulleessa, kan isaaniin filate eenyu isaaniin falmuu danda'a jedha. Waaqayyoon kan isaaniin filate hin kabaja. Waaqayyoon bara baraaf aangoo kenna. Waaqayyoon bara baraaf waadaa kenna. Ija kanaaf egaa Injiila Maatewos boqonnaa 1:22 irratti maal jedha? Raajichi gooftaan akka dubbatetti durboon ni deesse, mucaa dhiiraa ni deesse, maqaasaas Amaanu'eel jetti. Amaanu'eel jechuun hiikni isaa waaqayyoon nu wajjin jechuudha. Dubroo haara keenya maaramirraati kan arganne waaqayyo. Amaanu'eel waaqayyo nu wajjin kan ta'e. Isa wajjin yeroo ta'an immoo egaa waaqayyoon bultoosa hin eebbisa. Faarfannaa Daawit irratti 44 irratti maal jedha? Mootittii isheen huccuu warqii uffattee mirga waaqayyo hin dhaabbatte jedha. Raajichi dursa kan dubbate faarfannaa 45 irratti waaqayyoon bultoosa eebbise jedha. Bultoo waaqayyo kan taate dubaroo haati keenya maaramii eebbifamtuudha. Ijaa kanaaf kennaa isa barabara kan itti argan haadha keenya yookiin harmee keenya kan taate maqaashee kaafnee galataan, maqaashee kaafnee faarfannaan, maqaashee kaafnee waadaa isa barabaraatiin yeroo galateeffannu araarsummaa argan, fayyina argan. Waaqayyoon yeroo hunda waaqa isa waaqeffanna. Waaqayyoon yeroo hunda isaaf jilbeeffanna. Waaqayyoon yeroo hunda isaaf saganna. Ijaa kanaaf egaa dubaroo haadha keenya maaramii daandii fayyina keenya. Daandii fayyina keenya kan taate harmee keenya immoo sanyii nuuf hafte akka Sodoom akka hin banne har'as. Adoon adda addaan Sodoom ibiddaatiin gubateera. Har'as ibidda adda addaa addunyaa keessatti hin boba'a. Qulqulloonni waadaa isaaniitiin karannaa akka go'aniif karannaa waaqayyo biraatti yeroo argan eebbaa isa waadaa isaanii yaadatee waaqayyoon waaqa jiraata jaateef maaliif ani waaqa Abrahaam, waaqa Isaaq, waaqa Yaaqoob, waaqa isa bara baraaf jiraata kan hin ta'e jedha. Waaqa bara baraaf jiraata kan ta'e waaqayyoon kan nu waamu waadaa isaa isa bara baraa akka argannuuf. Ijaa kanaaf haati keenya dubaroo maaramiin waaqayyo fuulduratti galata kan argatte. Galata isaa immoo har'as manni amantaan keenya karannaa keenya irratti hin galateeffanna. Ergamaan Gabri'eeliin akkasi galateeffate nunis nagaan sifaa ta'u. Ati dubartoota keessaati kan eebbifamte, eebba waaqayyo kan argatte. Qulqulluu haadha keenya maaramii siif galanni haa ta'u jennee hin galateeffanna. Maaliif waaqayyoon galata kana kan isheef kenne kitaaba qulqulluu irrattis barreeffame kan argan yaadaan callume jennee kan dhoofne, fe'aan callume jennee kan finne miti maatii waaqayyoo. Ijaa kanaaf egaa dubaroo haadha keenya maaramii sanyii nuuf hafte. Abbaan keenya Abbaa Hiriyaaqoos haadha keenya yeroo galateeffatu haati keenya dubaroo maaramii maaliif maaliyaan si fakkeessa? Inni ibidda samii bara baraaf eenyullee fuuldurasaa dhaabbachuu kan dandeenye? Yaa maaramii ati garuu akkamitti dandeessa? Nama biratti kan hin danda'amne, waaqayyo biratti kan danda'amu wanta hunda yaa ta'eef ijaa kanaaf nuti akka sammuu keenyatti wanta hin danda'amne nutti fakkaachuu danda'a. Garuu akka amantaatti kan danda'amu. Amantaan wanta hunda jaarawwatanuuf Ismaa'eel boona gargaarsaan ulaa guyyaa bahiir waaqayyoof wanta hin danda'amne hin jiru. Wanti hundi waaqayyoof hin danda'amu. Ijaa kanaaf har'a egaa waaqayyoof wanti hin danda'amu wanta hunda yaa ta'eef nunis amantaan waaqayyo fuuldura yeroo dhaabban
kadhannaan waaqayyo fuuldura yeroo abban lapheen keenya akka qulqulloota qulqulleessine daandii qulqulloota qabanne qulqulloota kan jibban isaan hin gaddu jedha faarfannaan daawit 38 irratti qulqulloota kan jibban isaan hin gaabu har lifumaati kaane qulqulloota kan jibban dubaroo hara keenya maaramii kan irraati fagaatan maaliif deebii hin qabu garuu moona ijoolleen tawaahidoo waadaa waaqayyo isaaniif kenneen kabaja waaqayyo isaaniif kenneen yeroo hunda qulqulloota hin kabajne yeroo hunda qulqulloota akka kabaja isaanii waaqayyoon waadaa akka isaaniif kenne hin kenne dubaroon haati keenya maaramii kana keessatti egaa ifni yeroo hunda kan itti ilaalle ifa keenya kan taate waa'ee ishee dubbachuu nu barbaachisa waa'ee tsiyoon hin callisu kan jedhu isaayyaas kanumaaf ijaa kanaaf waa'ee tsiyoon yeroo hunda egaa dubbachuun keenya raagaa ba'uun keenya waadaa waaqayyo wajjin phaawulos saba Ibrootaaf kan erge boqonnaa 1:1 amantaan kan hin argine sana akka argine goone kan itti amanu ijaa kanaaf kan amantaa jechuun hiikni amantaanis kana har'a adoonni eessa jiraa haala akkamiin qabachuu ilaalu kan jennu amantaan kan hin argine sana argine kan barreeffama irraati dubbifnee lapheen keenya keessatti waaqayyo amannee bultoo qulqulloota kan taane yeroo hunda mana qulqullummaa waaqayyooti lapheen keenya ijaa kanaaf phaawulos saba Qorintoosiif kan erge boqonnaa 3 isiin mana qulqullummaa waaqayyooti jedha dubaroo haati keenya maaramii mana qulqullummaa waaqayyoo isa bara baraati sanuu isiin mana qulqullummaa waaqayyoo isa bara baraati jedha isa bara baraati ijaa kanaaf dubaroo haara keenya maaramii nuni fooliyaan kan jirullee bultoo waaqayyoo taane sanuyyuu mana qulqullummaa waaqayyoo isa bara baraa taane waaqayyoon waadaa kana kan nu kennu waaqayyoo ishee irraati kan arganne fayyisaa keenya qoricha keenya madaanaalamii yesus kiristoos kan arganne yeroo hunda qaroo ijasaa isiniin kan tuqe qaroo ijakoo akka tuqe jedha raajicha zakkaariyaas 2 irratti ijaa kanaaf akka qaroo ijasaatti qulqulloota waaqayyoon hin eega waadaa isaanii hin yaadata waadaa isaanii an jiraannee eebbifamnee jaalalaaf nakaa gaaddan waaqayyoon abbaan keenya nu gargaaru yeroo hunda araarsummaan dubaroo haara keenya maaramee nu wajjin haa ta'u galanni waaqayyoof haa ta'u kakaasee kan nu jalli qabsiise kan nu xumursiise waaqayyoo abbaa ilmaa fi ruuxa qulqulluun nu wajjin haa ta'u ameen. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa arjummaan waaqayyoo nu duukaa haa ta'u jecha torbee darbe akkuma beeknutti egaan sagantaa isinii qopheessine shakkitoota amantaa macaafa qulqulluuraan yeroo madaalaman kan jedhuun isinii qopheessine turre akkuma beekamutti egaan shakkitoonni humna waaqayyoof akkasumas immoo humna waaqayyoo qofa osoo hin ta'in keessumaati immoo macaafoota qulqullaa kan ta'an akka itti namanne gooftaan keenya qoricha addunyaan biyya lafaa yesus kiristoos inni bal'inaan akka nu barsiise isa ni ilaallee turre guyyaa har'aa irratti sigaan sagantaan keenya kutaan 2ffaa humni waaqayyoo maali macaaftoonni qulqullaan kan ta'an immoo maal nutti mulaata kan jedhu ni ilaallaa noordofaa amma gaan torban darbeetti akkuma dubbannetti gaan irra deebi'uudhaaf akkuma beekamutti gaan gooftaan keenya yesus kiristoos inni barsiisaa keenyadha shakkitoonni kun immoo humna waaqayyoo akkan naman kana qofatu hin ta'in macaafoota qulqullaa kan ta'an immoo isaanis akkan beekne iyyuu bal'inaan akka dubbate keessaati ergaa yuudaa ilaalleerra boqonnaa 1:3 hanga 8tti akkasumas immoo ergaa yohaannis boqonnaa 2:19 irratti nu keessa akka jiran booda immoo akka deeman isaan immoo akka warra qulqullootaa arrabsanis ilaalleerra dabalata gochuudhaaf immoo mul'ata yohaannis boqonnaa 13 irratti bal'inaan dubbatee ni jira shakkitoonni kun macaafa qulqulluuraan yeroo madaallu yeroo jennu isaan maal jedha keessumaati kan nama gaddisiisu waaqayyoon ni arrabsu jedha. Kana qofa miti maqaa waaqayyoo arrabsu jedha maqaa waaqayyootiin immoo kan moggaasame taabota waaqayyooti alfaa omeegaa ayaa sharaa'el maknuun maqaa waaqayyoo kan ta'e kana isaanii ni arrabsu kun ifatti dha
maalifi ilaala taabonni waaqayyo akkuma macaafa qulqulluratti gaan ballinaan kan barreeffame ni jira mul'ata yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 19 irratti mana qulqullummaan waaqayyo samiirra jiru ni argame taabonni waaqayyo achitti ni argame jedha ilaala taabonni waaqayyo gaan dacha yookiin lafa kanarratti qofa osoo hin ta'in samiirratti akka jiru dubbateera taabota gaan isaanii taabotatti hin amanan taabota immoo kan laate waaqayyoodha kun jechuun waaqayyoon arrabsuu jechuudha maqaa waaqayyoo arrabsuu kan jedhus kana ifumatti kanuma dubbate gaan qulqullichi paawuloos filiphisiyus boqonnaa 2 lakkoofsa 10 irratti jilbi hundinuu maqaa waaqayyootiif ajilbeeffatu jechuudhaan waaqayyooraaf galata gashu akka nurra jiraatu ni dubbata dabalatammoo namoonni kun shakkitoonni amantaa kan ta'anii dabalatammoo macaafa qulqulluudhaan yeroo madaallu isaaniin kan nama dinqu bultee waaqayyoos immoo ni arrabsu jedha bulteen waaqayyoo qulqulleettii haadha keenya dubaroo maariyaam ilaala bulteen waaqayyoo kan nama dinqu warra aangoo qaban waaqayyootti kan bulan qulqulloota toloota qajeeltoota waluma galatti qulqulloota hunda kan ta'an isaanii ni arrabsanii ofiin garuu nuti raajoota jedhu nuti duka bo'oota jedhu nuti wangeela waaqayyoo kan lallabnu kan labsinu nu'a jedhanii warra kaaniin garuu arrabsaa jiru ofiin qulqulluu jedhu warra kaaniin garuu qulqullummaa isaanii immoo ni danu kanarraa kan ka'e isaaniinis ni arrabsu jedha ilaala mana waaqayyoo ni arrabsu sila bultoon waaqayyoo maal akka ta'e bal'inaan bakka ilaalleef inni dhumaa immoo kan nama dinqu qulqullootas ni arrabsu jechuudhaan ifuma godhee dubbateera ilaala kanaafu namoonni kun amalli isaanii maal akka ta'e bal'inaan ilaalleerraa kana dabalata gochuudhaaf egaan humni waaqayyoo akkuma torbeetti dubbanneetti taabota waaqayyoo ergamoota waaqayyoo qulqulluu masqalaa yookiin qulqulluu fannoo gooftaa kan ta'e amma mee maal seetan yaa uummata waaqayyoo namoonni kun yeroo arrabsani maal jedhu ilaala waaqayyoon gooftaan keenya fannoo irratti yeroo fannifamu fannoon sun mukadha garuu waaqayyoon eebbiseera ilaala kana qofa immoo miti nutis dachee kanarraati uumamne nafsa yookiin immoo lubbuu ishee bara baraa waaqayyoon yoo hafuura isaa nutti baafate iyyuu kan nama dinqu uumaan keenya nuti mataan keenya biyyoo irraati qilleensi nu keessa jira adummaan abiddummaan nu keessa jira qilleensummaan nu keessa jira akkasumas immoo waa'ee lafaa kana keessaati akka uumamne beekamaadha egaan nutis akka duunu beekna kan nama gaddisiisu garuu waaqayyoon warra qulqullootaatiin inni yeroodhaaf gargaaramee achi booda isaan akkan barbaachisne dubbatu gooftaan garuu maal jedhe torbee darbe kaasnee irra wangeela maatewos boqonnaa 22 lakkoofsa 29 irratti ani waaqa abrahaam waaqa isaaq waaqa yaaqoob jedhe abrahaam du'eera yaaqoob isaaq du'aniiru ilaala warra du'aniituun ta'in warra jiraataa kan ta'an ani waaqa jiraattoota malee waaqa du'anii waaqa du'ootaa warra du'anii miti jedhe ilaala kanaafuu warra cubbuudhaan du'an isaanii cubbuudhaan abidda bara baraa keessatti bakka seenaniif nuti garuu ammas warri fooniin yoo boqotan iyyuu qulqulloonni waaqni isaanii waaqa bara baraati isaanii lafa kanarratti dachee kanarratti namoota hundaafuu karatanii gara waaqayyootti waaqayyoo duukaa araarsuudhaan kan jiran bal'inaan yeroo kaan ilaalla kan bal'inaan amma garuu waluma galatti kaasuudhaaf jedheetan shakkitoonni gaan macaafa qulqulluu akkamittiin akka naman macaafa qulqullaa kan ta'e akkasuma humna waaqayyoo akkamittiin akka naman isa agarsiisuudhaaf jechuudhaaf kanaafu eegduu amantaa keenya kanarratti gaan kan beekuu nurra jiraatu maal keessumaati waaqayyoon kan dubbate guutuu guutummaatti dubbiin waaqayyoon keessa ta'uu qaba qulqullichi paawuloos ergaasaa saba qolaasiis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 irratti saba qolaasiis irratti maal jedhee dubbiin waaqayyo guutummaatti isin keessa ta'u jedha nama dinqaa ilaala kun raajii guddaa guutummaatti isaan keessa hin jiru taabota waaqayyoo karaa adda addaatiin arrabsu
qulqulloota waaqayyoo, ergamoota waaqayyoo, abbootii warra qulqullaa ta'an, eebbifamtoota waaqayyoon isaaniin aangoo kan laateef isaaniin arrabsu namoonni kun abbaasota keenya fa'a, luboota keenya fa'a, amantaa namni mee keessuma amantaa kana eeggadhiise booda amantaansaa arrabsoo kan ta'e kun amantaan jedhamu amantaa mitiin kun amantaan arrabsaa kan jedhu hin jiru. Arrabsoon kan seexanaati. Qulqullichi Miikaa'el kana nuun barsiisne nuun garuu amala isaanii waan ta'eef. Kanaafu humni Waaqayyoo karaa adda addaatiin kaasnee irraa ulee Musee kaasuu ni dandeenya. Ulee Aroon akkasumas Iyyaasuu kun beekamaa dhagaan humna Waaqayyooti jedha. Seera ba'uu boqonnaa torba lakkoofsa 12 irrattis Waaqayyoon akkamittiin saba Israa'el galaana Yordaanosin akka ce'anii godhe bal'inaan nutti hima. Taabota Waaqayyoo luboonni baatanii lafa gogaatiin ba'anii jedha galaana sana. Galaanni sun immoo uummanni Israa'el amma ba'anitti gogaa ture jedha. Warri kaan garuu yeroo isaanii walitti qabamee isaan achumatti hafaniiru. Waaqayyoon kanarraa nuu abaraaru. Amantaadhaan yeroo jiraannu gaan kana lahumni Waaqayyoo ilaala. Kana qofa miti Waaqayyoon. Namaanis humna isaa agarsiisa. Fakkeenyaaf qulqullichi Phexros ergaa ergamootaa boqonnaa 5 irratti ilaaluu dandeenya. Hanaaniyaaf Saphiraan amanamuu dhiisanii hariiroo yookiin immoo tokko taana jechuudhaan duukaboota duukaa qabeenya qaban fidanii hirrisanii qixxee isaa yeroo fidanii maal akka ta'e beekna. Qulqullichi Phexros afur qulqulluutiin isin afur qulqulluu sobaa jirtuuti kanaafu jedhee achumatti miila isaa jala akka du'anii achiis akka awwaalaman macaafni qulqulluu nutti hima. Humni Waaqayyoo karaa Phexrosiin agarsiisee jechuudha. Ilaala. Kanaafu humna Waaqayyoo kana hin amananii jedha. Taabonni Waaqayyoo Oozaa kan jedhame inni taabota Waaqayyoo kana yeroo tuqu ilaala eeyyama Waaqayyoo ala. Yeroo tuqu yeroo sana achumatti du'eenii jedha. Macaafni qulqulluun bal'inaan ni dubbata. Yaa uummata Waaqayyoo, humni Waaqayyoon dur jiru ammas isuma. Waaqayyoon hin dogoggoru. Waaqayyoo fuuldura dogoggorri hin jiru. Namatu dogoggora. Waaqayyoon waaquma. Waaqni dur jiru ammas isuma. Kanaafu taabota Waaqayyoo humna isaa kan nuu laate, Waaqayyoo duukaa kan walitti arginu isa akka ta'e macaafni qulqulluu bakka dubbatuu fi humna Waaqayyoo kanas immoo isaaniin namananii ni jedha. Kana qofa immoo miti. Kakuu haaraa keessatti maal jedhaa hucuu yookiin immoo uffata qulqullicha Phaawulosiin ergaa ergamootaa boqonnaa 19 lakkoofsa 11-12 irratti maal jedhaa qulqullichi Phaawulos jedhe ilaala nama dinqaa. Dursa qulqullichi Phexros ergaa ergamootaa boqonnaa 5 lakkoofsa 12 eegalee uffata isaa qofatuun ta'e gaaggidduu qulqullicha Phexrosiin namoonni kubsataa ta'an hundinuu ni fayyuu jedha. Nama dinqaa. Hojii Waaqayyoo, humni Waaqayyoo karaa gaaggidduu qulqullicha Phexros darbe. Macaafa qulqulluutu dubbata. Humna Waaqayyoo kana, macaafa qulqulluu kana, kana hin shakkuu ni shakkuu jedha ilaala. Kana qofa immoo miti. Qulqullichi Phaawulos akkuma sila dubbadhe ergaa ergamootaa boqonnaa 19 irratti lakkoofsa 11-12 irratti hucuu yookiin immoo uffata Phaawulos irraa kutanii warra dhukkubsatanirra yeroo godhan hafuura xuraa kan ta'e irraati akkasumas immoo dhukkuba adda addaa irraa ni fayyu ture jedha. Kana gaan humni Waaqayyoo amma yeroo arginu yaa uummata Waaqayyoo, yaa saba Waaqayyoo ilaalaame. Warri shakkitoonni karaa adda addaatiin dubbatan nama gaddisiisa. Keessumaati macaafni qulqulluun tarii bakka raajii dubbatee fi maqaa kootiin ni dhufu, maqaa kootiin wanta hin taane godhu jechuudhaan yoo dubbate iyyuu raajiin isaan irratti yeroo raawwatamu beekachuu nurra jiraata. Of eeggannoon nu barbaachisa. Hucuun kun humna qabaatee miti. Waaqayyoon humna isaa garuu karaa kana agarsiiseera. Waaqayyoon akka barbaade gochuu ni danda'a. Fedha Waaqayyoo, eeyyama Waaqayyoo eenyuyyuu ittisuu hin danda'u. Maal seetan? Maali?
waaqayyoon akka barbaade gochuu ni danda'a. Kanaafuu nuti uumamaan amanaa amanamaa kan jirru isaan nu gargaaru jechuudhaaf malee, isaan waaqayyootti nu dhiyeessu jechuudhaaf malee, isaan gara waaqayyo duukaa nu araarsu jechuudhaaf malee, isaan uumaa keenya hin jenne nuti. Humni waaqayyoo garuu karaa isaanii darba. Humni waaqayyoo karaa qulqullicha Miikaa'el, humni waaqayyoo karaa duuka bootaa, humni waaqayyoo waadaa qulqullootaaf galee waadaa isaa isaanirratti kan laatameef waadaa laatameef nurratti humni isaanii argamaa jechuudhaaf. Kun immoo macaafa qulqullootu dubbata. Waaqayyoon isaaniif waadaa galeera. Maqaa isaanii kanaaf kaasna. Kanaaf maqaa isaanii galateeffanna. Kun immoo macaafa faaruu Daawit boqonnaa 32 lakkoofsa 2 irratti maal jedhaa? Warra waaqayyoon sodaatan, warra sirraataan, warra qajeelaadhaa fi galanni isaaniif haa ta'u jedha. Qulqullittiin maaramis kana dubbattee Wangeela Lukaas boqonnaa 1 lakkoofsa 49 irratti dhaloonni hundinuu na galateeffatu jechuudhaan. Kun macaafa qulqullootu dubbata. Bitsiit jechuun afaan Giriikiidha. Bitsiit jechuun galateeffachuu jechuudha. Na galateeffatu jechuudhaan dubbatteetti. Isheen waaqa hin jenne nuti. Waaqni waaqotaa jira. Waaqni waaqotaa isa waaqeffannu nuti warri amantaa Ortodoksii Tewaayidoo kan taane abbaa ilmaa hafuura qulqulluu jennee ni amanna. Inni waaqa tokkicha jennee ni amanna. Inni waaqa waaqotaati jennee ni amanna. Maqaadhaan, hojiidhaan, qaamaan sadii jenna malee garuu waaqummaatiin tokko kan ta'e jechuudhaan kan amannu nuti mana amantaa Ortodoksii Tewaayidoo keessatti kun amantaa keenyadha. Kanatti taanuudhaan immoo qulqullittii harka keenya dubaroo Maariyaam giiftii keenya haadha gooftaa jennee afur qulqullootiin akkuma qulqullittiin Elsaabeet dubbatteetti kana qofammoo miti qulqullichi Gabriel samiirraa qulqullittiin Elsaabeet lafarraa galata akka gashaniitti afur waaqayyootiin guutamuudhaan nutis ni galateeffan. Kanaaf humna waaqayyoo kana macaafonni wanta dubbatanii kana ni danu ni shakku jedha macaafni qulqulluun gooftaa Yesuus Kiristoos dubbate. Kanaafu shakkitoonni macaafa qulqulluudhaan yeroo madaalamanii warra qulqullootaas isaaniin ni arrabsu galateeffachuu dhiisanii galanni jechuun warra qulqullootaaf qofa miti. Namaafuu galanni siif haa ta'u jedhama. Kabaja laanna. Kabajni immoo barbaachisaadha. Maal taatan yaa uummata? Kanaafu kanarraa kan ka'e huccuu yookiin immoo uffata qulqullicha Phaawulosiin akka fayyisaa turanii macaafni qulqulluun ni dubbata. Kana qofa miti. Bishaan qulqulluu tsabala jenne kan waamu. Tsaballi gaan akka afaan Giriikiiti. Tsaballi jechuun buyyoo jechuudha. Buyyoo kan ta'e jechuudha. Kana gaa macaafa qulqulluu irratti gooftaan Yesuus Kiristoos Wangeela Yohaannis boqonnaa 9 lakkoofsa 6-7 irratti ancufasaa lafarratti tufee achi booda oqqeesseetu walitti makee oqqeessee ijoollummaa isaati eegalee jaamaa kan ta'e ilaala adda isaa irratti dibe jedha. Achi booda deemiiti iddoo cuuphaa saliyoomitti cuubami kottu jedheeni jedha macaafni qulqulluun. Innis ni adeeme yeroo deebi'u cuubamee dhufe yeroo deebi'u ijji isaa ni arge jedha ilaalaame. Amma nuti macaafni kana ni dubbata. Amma mana kiristaana keessatti immoo maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos kaasnee maqaa isaa waamnee yeroo galatoo yookiin qiddaasee irratti yeroo sana galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u jedhanii luuboonni phaaphaasonni hundinuu waaqayyoon galateeffatanii wal duukaa ta'uudhaan amantoonni dhumarratti imnat kan jedhamu yookiin immoo ammat jedhama. Maal jechuudha? Buyyoo jechuudha. Isa sana walitti makamee namoonni yeroo dibatanifaa maa inni kuni dogoggorrisa. Gooftaatu kana godhe. Gooftaatu nu agarsiise. Gooftaatu nu barsiise. Kanarraa kan ka'e keessi keenya jaamaa kan ta'e ni dhifa. Luuboonni kan nutti facaasan. Kanaafu yaa saba Waaqayyoo
biyya keessas biyya alaas kan jirtan keessumaati yeroo kana yeroo ilaallu shakkitoonni adda addaa karaa adda addaa nutti ka'aniiru. Fakkeenyaaf taabota irratti arrabsoo kaasaa jiru, masqala waaqayyoo irratti arrabsoo kaasaa jiru. Kan hin beekne nama dinqaa Museeni boofaa mukarratti godhi jedheetu sibiilaan akka fannise ni cala. Inni suni ilaala boofti suni summii kan qabu fakkeenya daabloos ture. Dabalata immoo inni summiin qabaanne immoo fakkeenya gooftaa Yesuus Kiristoos ture. Torban darbe sinitti himneerra. Kanaafu ilaalaame. Amma maal jedhu ilaala jawweefaa waaqeffatu nuun jedhan hin beekani macaafa. Waa'ee macaafa hin dubbisne isaan hamaa bakka ta'aniif hamoota jedha. Warra qulqullootaa arrabsu jedha. Kanaafu yaa uummata Waaqayyoo egaan kuni waluma galatti dubbachuudhaaf qulqullicha taabota qulqullicha ni jedha. Keessumaa ammoo taabonni maqaan isaa taabota jedhama. Tsillaas kan jedhamus tsillaas jedhama. Tokkoon isaa tsillee baay'inaan immoo tsillaas jedhama. Kanaafu maqaa taabotaas macaafa qulqulluu irratti iyyuu karaa adda addaatiin amma oromifaatiin kan jijjiirame kun dogoggora guddaa qaba. Maqaan hin geeddaramu. Geeddaruus hin dandeenye. Namoonni kun gaan dogoggoranii nama dogoggorsaa jiru. Maqaa isaanii hin kaasnu nuti. Keessumaati amma dhiyeenyatti immoo kan dhageenye jirra warra shakkitoota keessaati waggoolee 36 amantaa gara biraa gaggeessaa kan turanii amantaa nuti gaggeessaa turre sirrii miti dogoggora keessan ture. Amantaanaan keessan jiru kan nama dinqu barsiisaa isaaniiti. Isaan ragaa ba'aniiru yeroo kaan waa'ee isaanii isaanis ni dhiyeessu ni dandeenya. Kanaafuu dogoggora keessan ture mana kiristaana ortodoksi tawaahidoo kan taate waaqarraa kan nuu laatamte ergamoonni kan nuu dabarsani ishee irratti duulla kanaafi jedhanii dubbataniiru. Kun nama dinqa. Yaa'iin keenyas ishee irratti eenyutu nuti kiristaana? Kiristaana kan jedhamne immoo maqaa kiristoosiini. Kanaafuu kiristaana kan ta'e akkamittiin wangeela waaqayyoo akkamittiin kun ta'uu hin danda'u. Eenyuyyuu nu barsiisuu hin danda'u. Eenyuyyuu nutti himuu hin danda'u. Ergaa Phaawulos saba Efesoon irratti dubbatameera boqonnaa 2:20 irratti maal jedha? Addee macaafa kana dubbisuu irra jiraata. Nuti hundeen keenya warra raajotaa fi duukaboota irrattidha. Yesuus Kiristoos immoo mataa mana kiristaanaati jedha. Galanni Waaqayyoo naaf haa ta'u. Yaa uummata Waaqayyoo, manni kiristaanni keenya yeroo hojjetamtu mana kiristaana iddoo mana kadhannaa jechuu kooti achirratti gulilaat jedhamee kan waamamu fannoo Waaqayyoo achirratti godhamee kiristoosin kan calaqqisu mataarra goona ilaalaa galanni isaaf haa ta'u. Fooniif dhiigni gooftaa Yesuus Kiristoos kan dhiyaatu kan saati. Yaadannoon yoo godhame iyyuu warra qulqullootaa torbee darbe kana kaasneerra. Kanaafu namoonni shakkitoonni kun garuu cubbuu isaaniirraa kan ka'e fedha foonii isaaniirraa kan ka'e Waaqayyoo duukaa wallalaa jiru. Yaa ummata Waaqayyoo, egaan Waaqayyoon kan nuu laate, Waaqayyoon kan nuu barsiise macaafa qulqulluu yoo ilaalle sin dinqaama. Raajicha Isaayyaas, raajicha Ermiyaas, raajicha Hizqeel jechaa dubbate kakuu haaraa irratti immoo wangeela Maatewos ilaalaame nama dinqaama. Ergaa Phexros, ergaa Phaawulos jedha. Maaliif kun amma bara baraatti yaadamu? Dubbiin kun garuu dubbii Waaqayyooti. Maqaan isaanii immoo ni waamama. Kanaafuu macaafa qulqulluu kana iyyuu dhiisuu qabna jechuudha. Macaafni qulqulluun kun waraqaadhaan hojjetame ilaala. Mukarraati. Waraqaan kun immoo mukarraa ni ba'a. Waraqaadhaan hojjetame. Kanaafuu kabaja qabna macaafa qulqulluu kanaaf. Maaliif? Dubbiin Waaqayyoo inni bara baraa inni jiraataa kanarratti waan barreeffameef waan katabameef kun immoo nu gorsa. Kanaafuu taabonni Waaqayyoo akkasii akkana jettee dubbattee kan waan ta'in Waaqayyoon ulfina laateeraaf. Fannoonis muka mamiti muka yoo ta'e iyyuu fannoon suni Waaqayyoon humna isaatti agarsiisa. Muka ta'uusaa miti. Humni Waaqayyoo ulee Museetiin, ulee Arooniin akkasumas immoo karaa adda addaatiin huccuu qulqullicha Phaawulosiin Waaqayyoon ammam hojii isaa hojjechaa akka jiru, humna isaa agarsiisaa akka jiru ilaalleerra. Kanaafuu wanta beeku nurra jiraatu keessumaati immoo
kanandura nukesa kan turtan nukesa ammo yadanis utun turin nukesa sentani achiboda mo kambatan dursani yumbektan ofini moggastani nuti kulkullota jetani ni dubbatu kulkullota ammo isani nidant koni macaf ni kulkullon macaf kulkullotin yero madalamtani seni kesan jirtan kanafu gara waqayyo tidebi qabdu gara dugati dufu ni sinirajrat dugan takittida ugasni timfakkatin macafni kulkullon kanandura dursani dubbi waqayyo kanuttima nisanin yadachu qabna amanta sanif frisani hordofu nurajrata jed kana macafni kulkullon kan dubbat kanafu sin amanta namotatin kani dufe okini mo kanu umame isaan hordoftani namotara gogorsiisus nirranjiraat kun beekamaadha jaarraa kudha jaafaa keessatti jechuunis bara kudha shan kudha torbarratti akka bara haraaraa jechookooti kanarratti gaan eenyu akka ta'e beektu isatu protest godheetu yookiin immoo wanta kana mormuudhaan kan ba'e amantaa mormuudhaan nuti mormunee miti kan ba'an nuti gooftaa yesuus kiristoos irraati eenyuyyuu amantaa kana namni nuullaanne gooftaa irraati gooftaan dukabootaaf akkas jechuu hayyootaaf hayyoonni immoo nutti geessanii ni jiru kanarraa kan ka'e macaafni qulqulluun akkuma dubbatootti paappaasoota qabna nama dinqaa paatriarkoota qabna luboota qabna hayyoota qabna taaboota qabna masqala gooftaa yesuus kiristoos ni qabna humni waaqayyo nu duukaa jira kana beekunurra jiraata macaafni qulqulluun wanta dubbatu dhumarratti gaan ergaan dabarsu ergaa qaama sadiif nan dabarsa qaama sadiif tokkoffaay warra shakkitootaaf yaa shakkitootaa qulqullichi paawuloos akkas siniin jedha ergaa saba roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 7 irratti waa'ee foonii yaaduun waaqayyoo duukaa lolaa jedha ilaala waa'ee foonii yaaduun waa'ee foonii namni gooftaa lamaaf bitamuu hin danda'u waaqayyoof qarshiidhaaf gooftaatu dubbate kanaafu waaqayyoon yoo jenne waaqayyootti amanuu amanamuu waaqeffachuu qarshiidhaaf qarshii argachuudhaaf jenne mana waaqayyoo mana qulqullummaa amantii isa sirraataate ergamoota irratti kan hundoofte raajota irratti kan hundoofte gooftaa yesuus dhiiga isaatiin kan dhaabbatte kana mormoon kun seera sirriis miti dabalataa maal jedhaa seera waaqayyoodhaaf ajajamuu malee yookiin gochuu raawwachuu malee raawwachuu malee dhaga'uun qofa gatii hin qabu jedha dabalata sadhumaa kan isinitti himu maal jedha wangeela maatewos boqonnaa 7 lakkoofsa 21 hamma hanga 23 samiiwwan irra kan jiru eeyyama abbaa koo kan raawwate malee yaa gooftaa kan naan jedhu hundinuu mootummaa koo hin dhaalu jedha kan egga jedhe booda gooftaan gooftaa ta'a qoricha addunyaa miyya lafaa yesuus kiristoos maal jedhe yeroo sana jedhe yeroo dhufaatii lammaffaa jechuudha yeroo sana yeroo firdii sadhumaa yeroo sana garuu yaa gooftaa maqaa keetiin ila kunoo afura xuraa baasneerra warra mokkubsatan fayyisneerra akkas gooneerra naan jettu hamtoota nana narraa deemaa abidda bara bara keessatti seenaa jechuudhaan murteessaa sadhumaa firdii sadhumaa akka laatu gooftaan yesuus kiristoos dubbateera. Kanaafu gooftaa gooftaa yesuus akkasi yesuus gooftaa afaaniin miti gooftaa ko obboleessa ko afaaniin utuu hin ta'in gochaan jechaan qofa miti gochaan agarsiisuu qabna kanaafu yaa gooftaa yeroo jennu gooftaan kan dubbate raawwachuudhaan ta'uu qaba kabajaa yoo jedhe gooftaan kabajuudha waaqayyoon kan kabaje eenyutu
salpisu danda jedam qulqullichi paulos erga saba rome boqonna sedet lekofsa digdemi tor bahmadu matilala waya fro qulqullus dubate kanafo ani sanin filadera egeje de bodemmo sanin kabejala addera fi enyutu sanin salpisaje kanafo qulqullota waqayyotu kabejala tef kabeju yechu nabannen kabeje yechu miti namni abba farke kabeje rojedu abba faraf ergamu mucaku achidem tole ergamu barbachi sawantate rawochu yechure nu tezakkas gona akkas gocha ajirra kanagan balinan yerokan ni ilalla lamafarrattimmo kristanato kenyaf warra amanta mana kristana orthodox toaido taanifimmo ergan qaba ergan kuni male wangela mateus boqonna digdemi afur lakofsa digdemi ja amma digdemi torbaratti goftan yesus kristos tullu ejersaratti akkuma dubbatetti warra duko botaf dubbater mal jede maqakotin ni dufiu ofe gadda eggejede boda maqakotin jede maqakotin ni dufu maqako amani yechu nawfatani yechu yesus yecharu yechu gamo kanajira gamo jijira badajira asjira achijira yo sininjedan indemina mal yechura kun amanta kesanin abbadati jiradda yechu abbotin kesan ani warra qulqullota kanin dabarse amanta qulqullota kante takitti kantat isani abbadda yechu sati efeson boqonna shan lakofsa kudha jaf kudha torbarattimmo yeron sama bakatef ofe gadda yero fe gannon barbachisar kanafu yero amma anakasinture ugada enni gochanutun tain afanuman lubature demera kun bekamer kanafu shakkito ta duka ta unurenjiratu dabalata monuti kanamanu amantanken gofta yesus kristos male namni dogogore yenne nama duka mo bakkambon kanabe kunu rejirata sagantanken yetifufa kanafu manni kristanni kenya barumsa gofta yesus kristos akkate bekunu rejirata dumarattimmo barsisota amanta orthodox toaido kantaten hun nikesanu namusaniste amanta boti kenya kana qabanne seruman sirnuman heraf sirna mana kristanatin gaggesunu rejirata amanta ken egu eksisunu rejirata warrakanin arabsutun tayen nuti galate fachu akakulkulicha mikael nuti kulkulicha mikael no barsiserati arabsora nutun tayen nuti wangelo waqayyo labsunu rejirata wangelo waqayyo barsisunu rejirata namota gara waqayyo tfidunu rejirata mali amanta asasri akkatate undumtu adunyan bekaati egan kabajamto tadawte kenya sagantan kenya tifufa kesumatimma shakkitota amanta macafa qulqullutin yero madalaman kanjedu ballinan kesuma senudan ballinan tokotokonsa waeta bota wae ararsumma wae maskala gofta wakin fanno gofta yesus kristos wae qulqullota karanna sani wae hunda mana kristana kana kesa kanjeru waqumma gofta yesus kristos kesumati waye sallase ma qulqulletti sallase qulqullu sallase ke jenne kawamnu waye sani ballinan egdu amantarratti tifufna kanafu gafiso qabattani tari karaddaatin nu erguni dandesu ammaf saganta kenya kanarratti rawwanneerra sagantan kenya tifufa kutatin tifufa sagantan kenya ra kanarratti rawwateera saganta biro television orthodox toaido du kakkataten snaffeera karakeñ anturte garu arjumman waqayyo ararsumman alhar kenya qulqulletti dubaro maryam akkasumas ararsumman ergamota waqayyo qulqulla kantan hunda nuduka taw amen ሰማይት ማለት ምስክር ማለት ነው። የታመንከው እስከ ሞት ድረስ ይወታክልን ዝታል።
Kulkulicha Abuna Petros, Waregama Kantan, Arsa Biya Sanif, Akasmasimo Alanta Sanif Kankafarani, As Achitimi Argamna, Abuna Petros, Dalata Godina, Shawakawa Kanati, Anadagam, Kanjera Mubala Bata, Silmi, Atira Dalatani, Makanisani, Diakon. Magarsa badasa gudda badasa gudda njechan maka ogasitti wa mamun balabata silmi kanjeda merra alatani bijju makanatti guddatani salaletti asko so bar kanjeda fiche gorgisi achitti barum sa calqabani አብሮ ጴጥሮስ ያው ወደ ኢትዮጵያ ህዝብ ተከታተሏቸዋል ያውቃቸዋል ታሪካቸውን ተመላልሶ ተነግሯል እኔ በኋላ ነው በኋላ ዘመን ነው ከኢየሩሳሌም ከተመለስኩ በኋላ ነው ነገሩን የተረዳሁት የሹመት አገራቸው ወሎ ነው እዚያ ተወላጅ መስሎኝ ነበረ እና በኋላ በኋላ ታኔ ታስተውስኩ በኋላ እሳቸው መታሰቢያ መቆም አለበት በመልበት ጊዜ እንዴ እሳቸውን ማካስተውስኩ የተወለዱት እዚህ ነው አከምቲን ኢሳን መና ክርስቲያን ወልዳ ኦርቶዶክስ ታዶ ኦኪንሞ አንታ ሳኒፍ ወሬጋ ከፈለኒ አከስመስሞ ብዬ ሳኒፍ ወሬገማ አከታኒ ሴና ሳኒ ከንት ይላሉ በኢትዮጵያ ውስጥ ከተወለደ አባቴ አይደለም እንዴ በየትኛውስ ቢሆን እና እኔ ይሄንን ሳላስብ የወሎ አባ ወሎ ተወልደው እዚያው ሲያገለግሉ የኖሩ ናቸውና መታሰቢያቸውን ብናረግላቸው ብዬ ነው ያስተማሩ ኮሶበር ቀለዋው ሰርዶ ተወለዱት አሩሳቸው ደግሞ ኮሶበር ቢባላል እዚያው ከመዳህ ያለም ዝቅ ብሎ ፍጪ እና ይሄን ኮሮም ጥሩ ነው ወታቸውን ማውቁ ደና ነው በማለት እዚህ ከዚህ ተደስቼ አንቺን መታሰቢያቸው አድርጌያለሁ ዝዳን ኮን ካንጣበተሞ መቃን ሳኒ አከዋማሙ ያደንኖን ጠሎታፍ አከደርቡ ጠሎኒ ዋይ ሳኒ ሴና ሳኒ akka dubbisu dubbisesimmo akka raawwatu kan dhaabbateera